da diga genya abura bavanna tawato ne genya tawato ne genya yalemmi koti wanje duwanen sinjechu barbalu meshan sabqunnamti tokko sabatokko fi afura sat sabasokko fi enyumma sakaranitti mulifatuda OMN woggatokko keset mucaa woggatokko hindaimature akkanatti bakkatutti daimanjiru mucaa woggatokko timille furate fi gaajiru argaajirra OMN Gaddafi gammachu kanitti himannu wadaji tokkumma Ete Mariano, Ete Mariano, Sagale Enyoma, Ete Nifrabano, Malato Enyoma, Ete Nomolano. The Oromo Media Network is possibly the biggest single step in bringing Oromo out of the Dark Ages into the Age of Enlightenment. OMN has made a huge contribution to the transformation of Oromo in the diaspora and its growing confidence and pride. Enyumman sabatokko kanittin ibsamu adasena nisa kanittin himamu adunya biratin kawal barsifamu odu adunya da kanittin gaba famu sena sabatokko adunya afkan himu Gaddafi gammachun kanittin ibsamu kopina dadda kanittin gaba famu media kofani ibsan sabakamu media kofani ibsan sabakamu hayoni kenale walitta sase bakajiru hunda kae walkakase nuenu nijachun gafi walikase enyumma sahib sufi ye isise oromo adunya hunda yudamaise adunya num beitu bare wal barsise media da banna wada sensise gurrake nyadu de guri gurachi se hawi barade ra ho jindu gawum se me debu media da o minu base debu media da o minu base sagale ummata tuwe hawala me Tivi viradio, chapsa kanche ame, chapsa kanche ame. Ibati nibaso, meka uwarega me, kamali irate, lukuna daba me. Wendi tokko lugo chujuru bakka tokkotti caaya tokko jalatti olinu qabu jiru Oromo Media Network kida Oromo Media Network kenna. Lubbu kenna caala tiksuu qabna eegu qabna asin jira. Median Kenya kuni akka fiixaan bahu akka sagalee saba keenyaa sagalee ukkaamame gurra ta'ee ija ta'ee hawaasa biyya keessa jiru kakaasee kanaan kan ga'e OMN akka ta'e hin abdanna kanarraa hin deebinu amma dandeenyutti humna qabnuun qabeenya qabnuun hin qarqaarraa jenna. Dupadu avante, dupadu, himadu senake, himadu senake, himadu. Namni keenya ka miidhamu, ka hidhamu, ka biyyarraa bahu, ka dachirraa buqqa'u, kan gatan tokkolleen hin dubbatamtu, achumatti hafti ni irraanfatamti. Tanaa jecha miidiyaa tokko tarakkoo ummata keenyaa dubbatu, guddina ummata keenyaa dubbatu. Kabajaa ummata keenyaa dubbatu tokkummaa ummata keenyaa dubbatu ta heegaree ummata keenyaa ummanni keenya akka ummata biratti mataa ol qabatee biyya isaanii keessatti boonanii jiraachuu barbaachisa kajuu ka jiraatu miidiyaan tokko kana investimentii guddaa keenya ka ummata keenyaati ka heegaree ummata keenyaati namni an dhugaan isiniin ja'a hedduun dubbadhuun je'e takkaa akkanatti booneen beeku ummanni oromoo waa takka illee godhuun danda'u waa takka waan feete eegalanii yoguma takka harkaa facaate wajji hojjechuun danda'an jechuu turanii amma omniisan disproof godhee ummanni oromoo pirojektii isaa kan qabate fiinxa baasuu danda'ata jettu galatooma.
la fatti nafne gati kafaname kunam tinkelensa kuno belisome kuno belisome takami egalun warita tampana senani dagatu yomusinimbona kudama kayo dalote ganamanut kenname dabare wal harkafune tabbe bane gadibune takkufne takkane takkatene takademne kuno hadegenera free worega makale tarkan fitifudanera worein kalef engadde kuno hade free tate kayo wor kufe bate sabahimana oromo omman alatte bitamir genu yame kayo tokonu firirse Okay.